Hello? Kaasi. Hello? Hello, assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Ana Maakiidha. Eh, ma kitami. Maakii Oromoo TikTok irra. آه، هيا تفضل. Hedduun isin kabaja. Si kabaja takkii. Isin yoo jette sitti xiqqaatu baqara. Mana barsi. Na arrabsi. Andi maal arrabsa? Hayi. Hayi. Isin yoo jette baqaraa jenna. Wallahi takkaa bilbilee beeku yeroo duraaf hin bilbilee duuba namni yeroo duraa isheen nama bilbilu nama ni arrabsaa miti rabbi jedha. Laa ilaaha illallah. Sheeydicha dubartiin jiilchee maa akkatti lola. Hayi. Amma taraa nara nama sadii walii kenna waan ta'eef carraa kee dhumatu. Raachuu. Eshi Abdii Muktaar. Abdi na yara kamisa waa jimaa fa'aa bituuf itti dawwara. Maal jedhaa? Akkuma amma siin jedhe. أهلا وسهلا دكتور. Jirta Abdiyye. إيه كم؟ Baay'een si kabaja baay'een si jaaladha hiriyaa kiyya. إيه. Eh, gowwaa. Eh, jedha laal jaaladhamsiisee sagadhe. Eshi amma immoo Abduu Seetti amma takkaa seef Abduu See. Abduu See. Hin argane takka. Ana namni jedhu abbaan fedhe wal. Maati yaan jedhe gisee hunda waliin jennaan ni jetti. Eshi nama biraa yeroo si bilbilaa ka barbaadde irratti yoo namanne. Raachuu Wallaahi ittiin bilbilee silki uummata kiyya silkiin asirratti haara oola asirratti amma siif godhadhe. Raachuu irratti daawwala. Raachuu irratti daawwala si jaaladha. Eh, badhaasa leenca sii kenna wanni raachuu si jaaladha jedhee. Yoo inni direct ma deebisee anillee si jaaladha makii koo siin jedhe leenca sii kenna cufee dhufe. Double no guys. Jedhiin. Aa kana jijjiirtee waan biraa haa ta'u. Abdulqaadir Mangisti hin jijjiiru. Nabiil ayyee Nabiil irratti dawwal. Nabiil si jala dhufeera. Hin jiru Nabiil. Wallaahi Hin agarree Nabiil. Mee. Dawwale ayyee dawwale si jaaladha jedhe. Indee akkas hin jirre akkana hin jaan. Nabiil sin kabajaan jaani yoo inni sin kabajanaan jee okay. No, sin jaaladha. Si dawwalteetuma nama baay'ee si jaaladha jetta. No, akkas akkamittiin jaan jechuun anaaf inni saahibaa akkas hin jiru sin kabajan jaan hedduu si kabaja nabaa akkam jirta nagaa hedduun si kabajaan hin jaan hedduun si kabajan jaan yoo inni. Ayyee anaaf si kabajaa yoo taate mootu waan irratti dawwale mucaa giiftara kiyyaa kabajaadha waan taate. Gurraachatti dawwaliiti baay'ee si kabajaa jedhee. Yoo inni si kabajaanillee makii teenya siin jedhe si kennaa jechuudha. Dawwale. Hayyee ammas nambara isaa asirraa fudhachuu qaba laal ammas waan biraa hojjettan akkamiin godharee. Nambara isaa moo anaaf si kenna. Hayyee. Waan isaa qabdu moo? Nin qaba hayyee. Dawwale. Dawwale. Ol kaasa sagalee. Sagaleen ol kaatee jirti. Hello gurraacha, akkam? Akkam? Gurree, hedduun si kabaja. Eessaa? Si hedduun jechuun sin kabaja ni beektaami, jechuun kabajaa siif qaba. Bakka dhabde jechuun. Ciao mee, ciao. Ciao, bakka leencin dabsiiste. Si aannan. Eegaa anaaf inni haasawa akkanaa uumina haasawin har'a eessa akka naan jettee naan jedhe. Ati si jala jiraatinna. Ellaa dhufe wanni akkanaa si jedhee bara. Nabil, ati maal asii goota kan silaa barsiif hin bilbilu. Ish, leenci na dabsiise. Eshi raachutti dabala. Hayyee, dhugaa nama as hin jirre dhaggeeffadhu, nama nu jala hin jirre asirra hin jirre. Amma gurreen as jira beek, gurreen as jira, Nabiilli achi jira. Firii Oromiyaatti dawwalii, baay'ee si kabajaa jedhin. Hin jiru, wallaahi as jala hin jiru. Yoo achi jiraate hin beeku, osoo jiraate garuu comment barreessa. Leenca yoo inni sin kabaja naan jee, leenca naanii kan isaa jechuudha. Ina garuu akkuma amma gurraachaan kun maal jechuu jedhe kana, yoo inni waan biraa si kabajaati jetteen, illee baay'ee si kabaja yoo inni achumaan deebii deebise sii kenna. Yoo immoo waan biraa haasa'ee kan illee si kabaja jedhe hin ta'u. Baay'eedhaan ammas wallaahi wabillaan dhaqee akkana siin jechuu deemaa hin jiru. Nambarii garuu ni fudhadha asirraa malee silkiin tun dilas hin qabdu. Hayyaa, ammas nan amantarree akkamiin godhe? Indee kan silkii achirraa qabdu eenyu? Silkii xiqqoo sanarraa direct ma dawwaluu qabdu. Yoo barreessitee fi kaatee akkana jedhu jettee, maaliif beekan? Waay, nambaran fudhadhaa guutuu akka nambaran asumarraa fudhadha asumarratti, wallaahi wabillaahi jee. Namni 4400 kun tap naa godhaa, copy link godhaa gaji. Tap, copy link. Copy link naa godhaa, tap naa godhaa. Warri keenya guutuun jaalala haa wallaalu. Abbaan, haati, obboleettiin, namni sadi guutuun namatti jaalalaa jiru tokko jedhame maatii kee. Seenaa osoo taate achumaan jaalala namaa jetti. Maatii keenya keessa seenaa qofa jaalala beeka. በጣም ያሳዝናል። Save godhadha ishee amma. እሺ። Wallahi. Yaa gammee gaa, leenci nan dhabsiisin. Guys, hundi keessan copy link tap godha. Jawwali kaa. እሺ, obsee maqaan balba search godhu jira. እሺ። Kunoo dawwaluufi. Silkiin asa ni yaamtu. Waamaa. Yaamtu silkiin. Jechuun waan takka hin jiru yaamtu. Steetuma onnee jirti malee. እሺ, aannin dawwala. Garuu silkii tana ammas hin beeku, silkiin tuni kaasuu baasuu danda'a. Ayii. Guys, እሺ። Onneera, Silkiin ni onneera. yaamtu. Yaamtu silkiin. Online si ilaalu. Ee. Obsa, onnee takka. Onnee takka nafe guys, በእናታችሁ። Hin jiru bara online irra. Firiin online hin jiru. Jalaa dubbii siinatti kennu kenna. Yaada uummata comment ilaali. Okay. Reeditti bilbilta. Reeditti bilbiltee siirees taate koofluun hin jiru. Obboleessa kiyya Reedii hedduun si kabajaa jettaan. Reediin sagaxeedhaan illee si kabajan jettu. Waa in shakkiti. Ati irratti dawwali gaa maali gaa hiree kee rabbii sii qoodaa miti. Hin jedhu reediin akkas. Reediin uf shakka waan ta'eef waan namni faa itti na himate se'a ishiin jedhu. Hayyee itti dawwalaara kunoo. Hin jedhu garuu reediin nama. Silkii kiyya chaarjina. Koppileen naa godhame namni 10,000 biyyaa kun hundi keessa. Kaasaan jiru. Yoo itti dawwale anillee naan abbaan fedhe. Hin shakka namni hundi. Oi. Doktore. Doktor. Halo. Anta? Aboo kana silkiin isaa waan fedhe. Itti deebis takka. Tappi godhaa guys, tappi koppileen naa godhaa hundi keessa. Bomboriin oolamu. Us us akka laayifii irra jiru. Doktor. Arran qabaanu. Okay, baay'een si kabaja, baay'een si jaaladha saniif. Sagalee eessatti qabaadha? Namni. Hin jiru. Hayyee hayyee okay bitattee jirta ana amma ana. Hin jiru bar. Ishi amma ana eenyurratti hin bilbile. Raachuutti bilbile. Akkuma ammaa kanan jaa. Si jaaladha jettaan isa. No. Si jaaladha malee ta'u karaa jiru. Si jaaladha jettuun mootii kabajaa jettuun gaayis. Asli no. Guys, koppilee kitaabii godha. Harkaan koppilee godha bashanan. Silkii tana hin beeku ammasii kaasuu hin jiru. Hin kaasu silkii. Ayyee. Yaasinitti bilbili Silkiin kun Yaasin. ammas haaroo namni hedduun beeku. Yaasin baafsi jala jira. Na jala hin jiru. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi na jala hin jiru. Kana bara jiru jarri wal bira dhabamtu akkamii dhabamtu? Wallaahi hin jiru har'a. Jira jedhaa jiran kun ijoolleen. Anna bira hin jiru garuu. Dhiisi faqoon dhayu. Liif keessa jira gastii jira na fakkaate. Dhiisi maal goona faqoon Mubaarakitti bilbile. Ishi amma silkii Mubaarakiin asirra barbaada yaa jira keenya nama hunda silkii qabachuu hin qaba ture qoyin ilaalame. Guys, hundi keessan koppileen kitaabni godha. Akkaawuntii haaraa kana taappii kiyya miliyoona galeen beeku miliyoona galchuu jaalame bannaata chiroonni 1700. Silkiin fidee. Jazakumullah khairan. Ayya. Dawal. Ustaaza isin kabajaa jedhi. Silkii isaan qabu dheengadda garuu qoy geemaaf na barreessee ture illee. Koofiyaa lama qabdanii? Hayat! One more! Bombolino, bombolino. Oh, what? Nde? Maaliif guutuu dhiire? Koofiyaa taatu naa kennamaa? Right. Thank you. Kumaadha. Argattee? Okay, haadha seenatitti dawwali yoo isin ana moo seenaa irra jaalatta jedhi. Kaleessa waan bashannansiifteef waan isin jettu laala dhugaa dubbattii hin kiyyuu. Ni dhaga'amaa? Eh. Kaasuun illee. Ara fadhiis namoota isaanillee. Mubaarak kaasuun illee kamaalsee arrabsee amma ana carraa. Ati amma Mubaarakitti bilbilta jechuudha. Waan biraan asii mubee akkam nagaa hedduun si kabaja. Takkiitti tana qofa jettaan. Ati akka reef qamaan amarree dila sanii barbaachisu laala akkanaan amma jechuu jiru kana. Si dawwaleetuma mubee akkam jedhee hedduu si kabaja yaani. Eh. والبول محمود الغربي الله أكبر كبيرة واحد والبول وين فرق تركيا ولو عايز والبول دي Taappii godha guys. Hundi keessan. كنت خليني في حضنك محتاجة إن أسمع صوت قلبك نبضه بيحيني نبضه بيحيني. Bakka hin kaasnu. أنا لما بكون Biqiltuu qoyaa galumaa waamu. بتوتر أسمع خوافك حضنك. Hin kaasu. Irraa feebar. Okay, tamaamitti bilbilta. Hin kaasu Maki. Tamaamitti Maki. bilbilta. Tamaami. Qaliilatti dawwalu. مطلوب مغلق. Si jaaladha yaa moo si kabaja jira? Si. No, si kabajettaan. Guys taappii godha. Baqattoonni maal kaan isaan silkii baqattoonni tokkittiin hin kaafu. Okay. Nasri Anulee takkiin immoo Sheeka Roobetti. Nam tokko isaan keessaa ni jaajee abdiin qaba. Hamzaa Hashim jedhaa jiru ijoolleen as jala. Oi, Roobsan, thank you. Galatooma. Eenyutti? Messengerri Dubaay hin dalagu bara. Hayyaa Hamzatti bilbil ni jira. Hamzaanis garuu ni jira. Hamzaan isaa jala ni jirami. Nasritti dawalaa jira. Namni online hin jiru si. Hayyaa Hamzatti dawwali. Hamzaa jiru. Hamzaan hin jiru uummata keenya isa jala. Amma cufadhu. Laa ilaaha illa. Kottu Maa sagalee kee dhagaa jiru. Nama 3000 si ilaalaa jira. Wallahi. Wallah. Ani dam si kabajaati jennaan binaasi bayna si jedhe barbaade addeeti jedhee turte. Abbaa si miti maazariinus si jaaladha jennaan akkam fayyumaa naan jette. Maastaan ተጀመረ beektaa bannaata. Bakka leencaa dina beekaa gasti argata naa kennate. Ciao bakka. Ciao. Miskiina wallahi si taree. Guys. Challengeiin akkuma itti fufeetti jira. Okay, amma anaana fakkaata. Eesi. Ayyee. Ayuuko. Ini konjo. Thank you very much. Thank you. Hedduu sagagalutu. Natti dabali jette ijoollee. Ka isin jette malee ta'a. Okay, ati filadhu amma. Sheekaa Roobetti dabali. Raachuun silkiin isii haarawaa kaasuu dide bar guys. Itti deebisnu takkame yoo kaase. Itti deebise. Guys, double no. Double. Hamza Sheikh double. Double. Leenca. Raachi leenca nan dhabsiisin. Please, please leenca nan dhabsiisin. Oi, kacarraan naa ga'a oduu. WhatsAppin. Dawalaa jiru. Mubarak kaasuu dide. Guys, taappii godhaa hin dhaqqabna. Taappii nu. Taappii nu dhaqqabna. Taappii godhaa. Habiibti. 2000 kana taappii nu dhaqqabna. Taappii godhaa hundi keessan namni 400,000. Hundi keessan silkii qaxaqaxaame. Hin darsaan. Wallahi hin dhaqqabna. Taappii godhaa. Taappii godhaa jabaadhaa hin dhaqqabna. Easy now. Copy link tap guys. Bye bye reality level. Abbaa namni abbaan fedhe itti dawwaltee si kabajaa yoo jettee illee si kabajame namaan jedhu hin jiru. Rabbi si haa kabaju kabajame namaan jedha hundi isaa. Jeje maaliif akkas? Tokko Wallahi irra baay'een namaa si jaala irratti rabbi si haa jaalatu siin jedha. Si kabajaa jettee rabbi si haa kabaju siin jedha. Dabree dabree yoo jiraate mana hin jiru. Kun amma maal argitan irraa wannoo Nasri reefu kana wajjin as turre bargasti kiyyara ture. Nasri si kabaja jennaan thank you kabajame kan jedhe. Maal godha adillee si kabajaan hin jedhu ture. Maaliif akkasi namni baay'een garuu rabbi si haa kabaju namni dhiisanii anillee si kabajaa si jaaladha oo naman jedha mara qaba marsimitti. በጣም እቲ sorry ዳኛ thank you. የመጨረሻ ጨዋታ ነው። በቃ አሪፍ ገባ ወደ guys tapha dhumaati silaa miliyoona galchuu dadhabdanii taappii godhaa ka 300,000 qofa noo heebar. Akkaawuntii haaroo kana takka tap taappii kee miliyoona seenne jedhee isin kadhelle diddanii ustaaza keessan. Ustaaza keessan copy link godhaa. Laan turu kunoo taphaa dhumaati kun namoosisi. Tamaam. Leenca narra oofimee tamaam. Seenaa dalaga. Dhagaatu baatee leenca dhabsiise san ituma qaxxaa ture gara ofu. Hudda umraa deeme baasii itti guddate irratti fakkaate baqate. Tiktookii kanarra. Maki mee jimaa naa bitu. Okay, ayyee eenyutti bilbila raachuu naan ittiin bilbille silkiin tiyyeessu wanni taate. Aappiin naqee wanni tolchu jiru. Okay, rammeetti bilbilu. Thank you. Agarraan ittiin Ramee marga bilbil. Eenyutti bilbila? Takkaa Ramee bilbil. Jaalladha jedhanii. No, an si jaalladhan jiru si kabajan jaa malee. Namni si jaalladha jechuun ni feetu eenyuun nama si jaalladha jechuun ni barbaadutti bilbil. Injoo. Nam takka nama si jaalladha jiru hin jiru maamaa tiyya malee. Itti bilbilu? Nama biraatti bilbil. Nama si jaalladha jechuun ni barbaadu dhiira. Hin jiru hin jeebar. Obboleessa kiyya onlaayinii irra hin jiru. Obboleessa akiraan qabdu ka jaalattu. Guys, onnee takka. Hin qabdu obboleessa akiraan ka jaalattu. Ni qaba saayiba. Dawali si jaalladha jedhiin kan itti dawali. Bareedduu koo thank you faayee. Hin kaasan gaama. Bareeda. Ofii walii kennuudha barnas. Eshi hin kaasu. Kan hin jechuu feenu hin kaasu. Eshi. Gorsitti. Bakka carraan kee gubateera nama gabbaa'uudha dadhabe. Kamisaa. Uummanni bashannanaa jira badabboo akkatti qora. Namuma tokko kasii jaalladha nuun jalqabne bara. Sagantaan itti fufa yoo jaalattanii jiraattan. Isinii ta'ee sagantaan kun sagantaan jaalalaa. Baay'ee leenca tokko qophaa'e leenca tokko kanarratti amma leenca tokko takkiin makiinaa takkiin leencaa miti. Nama shan nama jaha keessa nama tokko qofaatu sin kabaja anillee sin jaalladha inni kan jiru nama tokko hundi eeyyan jechaa jira sagantaa kana bakka itti fufna ishee. Aku ani leenca bar nyaachuu ani leenca sirraa nyaachuun barbaade bar asli nama tokko naa himire. Please gaaddisee gaaddisee hin jettu anaatu beeka garuu yoo akka carraa jette. Haajaamu karan. እንዴት እንዴ akkasii miti akka ani takka qofan bilbile bar lama qofa sadii bilbiluu qaba. Itti naa himaare. Abbaa leenca sirraa bar Mahammad lakkoomsi isaa asirra jira ammas. Bakka har'aaf dhumata dhaan jira jirtu ijoolleen moonitara. Awwaan moonitaroonni. Jawaar Mahammad sin jaalladha yoo hin jeen. Okay. Inni sin jaalladhaan hin jiru. Hayyee hayyee galatoomi galatoomi hayyee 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 fayyaa ta'e galatoomi akkana naan jira. Jabaa dhufaa siin jedha. Malee naan jiru. Gizee meeqa jeetiin jiraanii? Yoom sagalee Jabaa dhufaa siin jedha. Bakka dhagaan turi makiyya. Wayinee leenca kiyyaa. እንደ ግድ የለም ጨምሮ ቀደና ሀቢቦቼ በጣም ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። ወረ ነጃለቱስ ነጂቡስ ሁንዱመ ኬሰኑ ani isinin jaaladha yeroo gaarii naaf qabaadha baay'ee bashannantanii anaayyuu qufannarraa bade dhugaa dubbachuu dibbirtii hundanarraa bade እንደዚህ ነው። ወረ nu jibbu yeroo yaannu hin qabnu warra nu jaalatu wajjin ወደፊት ጎ። Obboloota qulqulluu wajjin kara fuulduraatti deemna waan ta'eef, no problem. Gandaa fi lagaan waliin fixina. Yeroo gaarii naaf qabadhaa. Waddaachawalloo girrigirri dhiisa, tokkummaa keessan jabeessa, waan yaadni keessan garaagaraa walii kabaja, waan tokkummaa irratti hojjedhaa isin jechuun barbaada. Kanuma. Aslii is milih sooqidda, asliin sooqidda argitanii miti. Akkaawuntii nama 2 qabuun dhufe, ka nama 5 qabuun dhufe, ka nama 10 qabuun dhufe, ka nama 100,000 qabuun dhufe. I am asli አትጨነቁ ለማለት ያህል ነው። እሺ ani biyuu barbaada, nama arrabsu namni jibbu hin jiru. Yoo abadan qofa kan nama arrabsu ka lolu malee, hunda keessan isinin jaaladha. Gandi an jibbu tokko hin jiru, amantiin an jibbu tokko hin jiru. Isinii gale? We love you all, my people. ወዳችኋለሁ። Yeroo gaarii naaf qabaadha. Irraa ta'e immoo uumamumaan na jibbitan yoo jiraattan, yoo an hordoftoota biliyeenan qaba waan ta'eef, ራሳችሁን አትጨናነቁ please. Bakka jaalattan deema. Anama bakka hin jaalanne hin dhaqu. Ijoolleen moderatorallee harki dhukkubeera. Maaliif moderatoratu cinqitu? Dhiisa. Ana akkuma kumni na jibbu kumaataman na jaalata, kuman na jibba kumaataman na jaalata jechuudha. ተወዳጅ ነኝ። Isinii galee? Sooqidda gurbattimmaan gurraattiin sun jechuun isinii galee? Akkasii ወዳችኋለሁ። Bye bye bye. Jechuudha. እና inshallah if duraaf ደግሞ waa hedduu hojjechuudhaaf yaadiitiin jira. Kutaalee Oromiyaatti illee Oromoon maal akka taate, Oromoon hulaa dadhoytu kan seeni aannan dhugi akkasiin jettu, waa hedduu hojjechuudhaaf yaadaatiin jira jechuudha if dura. Yoo isin garuu na waliin taatan, waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu hojjechuu deemu, waa hedduu takka jechuudha. Namoonni hedduu wallee baasuu deemtaa jiran, ani wallee hin baasu, walleedhaa miti, wanni hojjetamu baay'eetu jira mara Oromiyaa keessatti. Isin galee? Saniifuu akkas, insha Allah, yaa insha Allah jee, yaa insha Allah. Amma bakka nagaatti naa tu'a. Isinin jaaladha, isinin kabaja. I love you so.